Haya. Hapa cha kufanya ni kuinyotoa tu. Huku napajua vizuri huku, wala sina ugeni nako. Hapa sasa fresh, hapa ndo naingia kuswali sasa. Viidiyoon tun ati gizee taraawii salaatettee dhayxee daasa namaatiif kophee namaa gootu. Atii fi viidiyoon tun saahib adabadhu. Jahan imanaa wal barsiisi rabbiin jiraataa dhugoomsi tokkummaa isaatis mirkaneessi ibaadate isaaf qulqulleessi tokkummaa isaatis mirkaneessi ibaadate isaaf qulqulleessi. Assalaamu alaikum. Akkam jirtan hordoftoota chaanaalaa Maatii Habiibii React. Ahlan wasahlan. أهلا وسهلا. Egaa viidiyoo haaraa walitti deebinee jirra. Viidiyoo haaraa wajjin bashannannee qofallee taphna jee abdii guddaan qaba. Akkasuma gamana mabruuk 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 isiniin jennaa, baga gammaddan, baga gammanne. Dhugaa hedduu takkaan gammadee sabiskiraayibara 1000 seennee jirra. Haala bareedaan deemu jira. Dhugaa akka yaadne osoo hin ta'in haala bareedaan deemu jirra. So maatii Habiibii React namni taatan, namni subscriber na gootan hundinuu galatoomaa, naaf ulfaadha. Akkasuma namni maatii kiyyaaf haaraa taatan hundinuu ammallee subscribe godhuudha. Maatii keenyatti daantanii nu wajjin shaaffataa zanaa ittanii taphachuu hin dandeessan. يا حبيبي وينك وين غايب علي يومين يا حبيبي. Irraa furtee gizee ni furte meeshaa namni irraa haftire gizee dhiquu jirtu. Obboleessa kee balbalaan takka dhufeetuma saanaa irraa haftire fidee si cinaa haaya. Dhiigni danfaan si qabee jira adiiroo matarra matarra. Are you crazy? Dhaabbatee mu? Maali hawaa adii dila kana naa garoon. Maali hawaa ati sareedha akka saree dhaabbattee qabichaan tuf. Yaa yaa yaa. Laala, amma bakka kanatti karaa lamatti fuudhi ilaali. Karaa takkaan dhaabbattee fincaanuu haraami, fokkotaasi, qaanyiisi ilma dhiiraa taate. Karaa takkaan ammoo saahib kalee akkana nam meeqa fixxee nam meeqa gargaarsa barbaada guru jiran kana bishee fincaan qabattee deddeemteeni booda atumaaf deemanii 3 miliyoona 4 miliyoona sii gaafatan. Saniifuu yoo gadhiistes bareeda, dhaabbattee yoo fincaantes qaanyiidha. Akkam taata bee? Akkam taata? Haya. Hapa cha kufanya ni kuinyotoa tu. Huku napajua vizuri huku, wala sina ugeni nako. Hapa ndo naingia Istiraateejii bareedaa. na huku haona cha msikitini. Viidiyoon tun ati gizee taraawii salaatettee dhayxee daasa namaatiif kophee namaa gootu. Atii fi viidiyoon tun saahib adabadhu, rabbi sodaadhu. Diimarra jedhu boo. Jahan imanaa wal barsiisi rabbiin jiraataa Maasha Allah wallaahi. dhugoomsi tokkummaa isaatis mirkaneessi ibaadate isaaf qulqulleessi tokkummaa isaatis mirkaneessi ibaadate isaaf qulqulleessi itti amanii malee kaasa gabrootaan gaggaarii ogeessa hedduu teessoo isaanii samii keessa ittiin diinawwan Maasha Allah wallaahi. hedduu teessoo isaanii samii keessa ittiin diinawwan ajaja isa dhugaa kitaabni rabbiin buuse kan ambiyyoota sabarsiise quraana isaa hunda caalchise kan nabi keenya alamaanise quraana isaa hunda caalchise kan nabi keenya alamaanibse. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wallahi yoo dhalte ilmoo akkanaa dhalte. Tasi boonsiistu, mataa si ol qabachiistu. Allah, rabbi ilmoo akkanaa isin haa kennu, boon didina amminuma jaame. Ana amma laala. Beeysa kana amma. Idan deesta. Akka ummata nurraa lallaayitu. Amma ummata nurraa maal? Fardiidhaami. Ayyaa. የተመልካቾች አቢሮ እዚህ ሜዶ ፊታችን ያለ ሰኞ የጣብጥር ጥልቅ ስላለ ሁላችሁም ተጋብዛችኋል። ኑና ቆዱ ሰዱ ቆዱ ሰዱ ቆዳ ፍሩት። ውድ ተመልካቾች፣ ውድ ተመልካቾች፣ ውድ ተመልካቾቻችን የሳልኝ ቢያ Dalagee jecha kana eenyu jee roobni nama guddisaa Oromoo jee Oromoo wallaahi nu akka nama guddisu arraan harku jira jechuudha. Roobni akka nama guddisu arraan harku jiraan hunno duraan akkanan ture akkanan ture akkanan ture guddanne hunno jechuun akka dhugaati. Arraa agarree hunno laal akka akkasii miti akka ajaa'ibaatti roobni nama guddisaa keessa yaadaa manatti hin fiiginaadha. Hiree akkana nu godhe malee silaa yaalu nuti narraa. Waaw bir roobni nama guddisaa alagga yaa'esa dura mana ol fiigaan waliin rooba dura. Bir namni hin beekneen hin jiru nashiidaa Maahir Ahmad dhiyoo tana gadhiise irratti aktii ajaa'ibaa hojii addaa hojjete dhugaa hedduu takkaan adannaqeeni bir hedduu takkaan dinqisiifadheeni hojii addaa agarsiise so bir salute. Namni biraa akka ani fajjeesu deem deem isin ajjeesin naan jaa. Ganda kana ammaatis isin akka ati fajjeesu Fadhane akkana seeni fajjeesu. Akkana gurbaa tana namni jiru achitti fajjeesu. Miqqanyaan dilaa bara. Akee fajjeestullee fadha miqqanyaan dila. Ay soft immoo. Ay geddi. Goru jirtu goru. Maali akka waan goru jirtu. Maali? Akka waan gootu kun maali? Isin ajjeesu fedha. Isin ajjeesu. Sooftii fajjeesta. Isin ajjeesu. Sooftii fajjeesta. Wanti fajjeestu naas fidaa dhaabbadhu ati. Maa kun nama ajjeesu? Kana bara furrii faa imimmaan faa firraa jaaqan malee kun waan itti fajjeessani. Amiiroon nama ajjeesu jinaan ni bira. Nama ajjeesu. Inni ajjeesu kun. Kun sitta hojjetu. Bada amma Bada. Bada. Naas fidaa firaa baas kanaan qabu. Nama kana nama ajjeesu. Orjinaala qabda. Orjinaala. Orjinaala qabda. Orjinaala karaa jannataa gabaabaa dafee si ergu tataan. Ho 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 kana bro. Fudhadhu kana. Haa. No, orjinaala kanaan qaba. Aadaa. Dammoo ganda kanatti si ajjeesin. Haa eessatti Gandi fajjeesu? kun ganda isti. Ganda isti? Kana rakkoo waziroo faani beekaa achi goottee yoo fajjeette malee gandi kun ganda isti. Akkami akkami achi yoomuu nama naru. Akkuma sooftii kana ofirra godhu jirtu kana ofirra godhi. Kana akkana godha. Gootii. Sir xaateeroo. Ambooti intu. Si ergina karaa. Haa awoo galatoomsaa yookiin. Orjinaala mi? Orjinaala. Yeroo san kibbata nama taphatee akkanaa fajjeessa. Egaa fanniste hojii isaas kottu fannisiin. Ita walla garra. Ciao. Ciao. Namni akka ifa ajjeestus hin fedhu akka jiraattu hin fedhu akkam akka taatu fedha yaa addunyaa tana eessa duraa deetta isaa yoo yeroo hammaate tana keessatti ifiin ajjeesuu deema jettee namaa himte namni tikitaaka yoo istiraateejii itti nama ajjeestu san siif hima malee saayiba taa'ee akkanaa miti ifin ajjeesiini akkana jeessu gorsee namni mootiveet si godhee karaa fokkotaa kanarraa si qabu takka hin jiru addunyaan hammaatte na alkuskus. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. مالي Ali. maal taate? Waanuma jiru dogongoree dhiifama. Ammaan warra achi kaymeen irra achi kay kaymeen irra achi kay deemne boo deemne guddaa guddina kiyya siin naa himaa miti. Waan isin joon. Aboo akka keetii kanaan dhiiramee qaan gangalcheetiin gubbarra dhaabbadhee sirbuu ture anummaan agartu kun. Abbaa tasgabbaa'ee dhiisi arkeetiin yeroo miira Abbaa keessa dha. seentee jirta. Deemi naga dhiisi deemi dhiifamaaf jinni kee samii geeffadhu eega waan afaaniin utaante booda dhiifama jetta. Dacheen Ramadaan abbaa maaluma oowwitasa hanga habba takka harkistuu hanga lullu takka irraa dhiixu bakka asirraa gadi yaatu haraara za'aniin sa'aadha beektaa walirra laalina. Wantoota kiyyaa egaa viidiyoon irraaf qabadhee dhiyaate kana fakkaata viidiyoo kiyya ilaaltanii ittiin bohaartan. Abdii guddaa takkaan qaba. Sabskiraayib akkuma takka nan quufis galatoomaa viidiyoo itti aannan galuu agarutti isiniin jaaladha nageenyaaf.